namni biraan jiru gaggabde namni biraan jiru kullee namatti waliif السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا شمر كفوني جرجرتو متكشتي نجني كيسن بلا هردفتن نجاتو بسنين جلا إنا لله وإنا إليه راجعون والله يا رب رحمة سانيا رب التارا رحمه حتي منيرة لا سوسي لايف قبات يسو دولة وجن تبطي حاسفتي تبطو اتبلبلان اتمنى كاتي أمريتا أني وانين جلو نمنوما كي نكون يوم الرابريتي يوم أكنماتي يادو إيجلان جدي مالجنان نما هذا نماتي مي إدمو نماتي سري نماتي سيوتاتي نمنا كان أكما يعني وانا تكاتي تبلبلاني وانا جري نمتيمون وان سريتي متى كياتي مالجنان أما مجانتون طريقي قباشو دندتي سكر قباشو دندسي أكنما نما ناي وني بكدبتي بليك الأجرة nama dhiigniitti danfee achitti ofiitti miidhaa biraa yookiin lubbuun baatu jira jechuudha. Waan akkanaa kanarra namni keenya of eeggannoo gochuu qaba. Ogguu namni maatiin namaa waa ta'e takka nama itti bilbilanii takka sobanii bakka sanitti yaamanii yookiin bakka biraatii yaamanii achitti tasgabbeessanii bira itti himu. Maal jennaan takka haati dhukkubu jira hatattamatti kootu bakka kanaatti jedhanii yoo kaafii bira dhufu yoo biyya namaa jiranii bira dhufuu hin dandeenye isin laakiin dhaquu ni dandeessa haatee dhukkuba akkana hatattama kootu jedhanitti bilbilanii yaaman ni dhadhi jechuudha. Immoo bilbilaan itti bilbilanii bakka sanitti haatee duuteedhanii yoo namatti himanii wallaahi waan ajaa'ibaati. Nama keenya kan irraa yoom akka bariitu yoom akka namaatti yaadan I don't know wallahi naaf hin galtu anaaf maan jennaan mucaantu nama iyyitee achumatti nafte waan isin irra jirtu maadire hin beekon wallahi jechuudha. Akkana nama himuun sirriidhaa miti. Amma ani waan argirraa jechuun mucachii wayii hiriyaatiyyaa akkanumattiin itti himan jechuudha. Itti himanii mana arabaa keessa lafa dhoofte jechuudha achumatti hafte. Achuma hafte hanga laamsha'uu takka geetti jechuudha qaamni isii kun jechuudha. Kanaafi nama bakka sanitti waan inni ta'uun beeka kophaa jirti mana namaa keessa ofii keessa hin jirtu namni bira jiru namni qabu hin jiru. Ogguu sana of hin beektuuf gadhiifte wayituuf buufte waa ta'uu dandeessu jechuudha. Kadabre faana akka namni biraattis dabru maali namni a'uudhu billaahi ani waan ajaa'ibaati. Namni hanguma horii yaadus yaadu hanqatee jira. Mee maal jedhanii akkanatti itti himani? Maal jedhaniituma isii laayif gubbaa jirtu. Isii achi teessoo akkanatti itti himani. Haadha isiiti. Nama alagaa hin taane. Haya laayifii irra jiraachuu baattuu yoo arguu baatanii itti bilbilanitti bilbilaan akkamitti bilbilanii namatti himassu. Ani madire wallahi akkana siidaa nama himanii tanan beeku beeytanii. Sobanii yaamanii yookiin nama bira nama erganii nama isa tasgabbeessu jechuudha. Nama yeroo saniif gisee kaan abbaan homaan ta'u hanga yeroo duraa saniif jechuudha. Nama isaa qabu gisee duraa san namni of arguu hin jiru jechuudha. يا ربي يا ربي وانا كنا ما مديني دوتي لكن نما هندرايو قلتو إمو سوانا جلاني وانا كنا رانا منكينا of qulqulleessu shaatira ta'uu qaba jechuudha waan akkana kanarra. Battalumatti bilbilanii haatee duutee maali wanni akkana maali akkamitti nama sanii hin hojjetu akkamitti afaanumaan qabanii nama bilbilanii haatee duute namaan jedhan. Wallahi waan addaati waan adda irra jira manni kuni
Oromoon rifatuu dhiifteen seeha. Rabbi keeraa godhu wallaahi. Walii rifatuu dhiise namni. Rabbi rahmata isinii haa godhu uummata qashtii. Wallaahi rabbi rahmata haa godhu nama kenna. Rabbi nama kennaaf rahmata haa godhu wallaahi. Hedduu rakkoo. Usaniituma wama argan nama himan. Usaniituma ibalo kas ta'e ibalo kas ta'e ibalo kas ta'e haatee akka taate. Du'a haadhaa qilleensarra ol baasanii namatti himanii billaalee. Kanaafuu jechuudha. Haadha namaa nama hagga feetii taatu jechuudha. Nama bira itti isin biratti akka haadha bakka haadha ofii buusanii sanii ilaaluu qaban jechuudha. Bakka haadha ofii san buusanii ilaaluu qaban jechuudha haadha. Ayyoo ana taate wakkam yoo haadhatii taate wakkam. Akkana yoo anatti manoo maaltu na mudataa jedhanii itti ilaaluu qaban. Ooluma arruma ol kaanii arruma ol kaaniiti wanna jechuudha jechuudha. Tanaaf itti yaada oguu waa namaa himtan daftaniituma jedhinaa bilbilaan. Haati hundaafuu haadha. Subhaanallah nama garii rabbiin akka sibiila jabeessan natti fakkaate. Namni wallaahi hedduu ulfaattuudha wanni haadhaa kun. Fira namummaawwan fedhee haa ta'u namummaa haaliin namaa ni ulfaatte namni rifatee gisee san onni nama dhaabbatu jira. Suuta jedhanii himuudhaaf suuta jedhanii nama bira jiranii gisee namni bira jiru. Tasgabbeessanii jechuudha. Immoo motorumaa nama bilbilanii maal uummanni maraataa wallaahi. Maa uummata maraataa akkana ta'a. Wallaahi hedduu nama dhiba wallaahi. Immoo haadha ishiiti rabbi araaramu. Rabbi jajjabina siif haa kennu. Rabbi sabrii haa kennu. Kennuufi miskiina wallaahi hedduu garaa na nyaatti ana. Maal jennaan gaafa takka ani sarii hin qabu. Obboleeyyus hin qabu. Obboleettis hin qabu. Haadha takkattii tana qabaa jettee miidiyaa kanarratti wallaahi. An takkattiidha kophaa kiyya jiraadha jettee wallaahi garaa na balleessite. Garaa na balleessite wallaahi. Haadha ishiitii rabbi araaramu laakiin kas jiru homaa hin ta'u. Kan duhetu bada. Akkas inshaallahi rabbi sabrii si haa kennu. Haadha ishiitii rabbi jaalata haa kennu. Immoo wallaahi nama yeroo hedduu akkana jedhu an dhufee isin wajjin taphachuuf itti gisee ijoolleen itti tuulan takka. An dhufee isinii waliin taphachuu fi qoqummaa kiyya isin irra dabarfadha jettee ijoollee wanna jechuu turte ijoollee loluun ni turan jechuudha. Gisee ijoollee warraatti akka wal lolan jechuudha ijoolluma Harargeetiin. Akkasuma takka ishtii dhaabbata waa namatti ni minaa. Du'a namaa sanuu du'a faamilii du'a haadhaa fa'a dhaabbata namatti manii bilbilaan. Sobaa yoo dandeessan bira dhaqaatti himaa qabaataa tasgabbeessaati. Yoo dadhabdan sobaa koottu jedhaani koottu waan akkanaati daruurii yookaan ofumaa maani waan biraa jettanii waan lubbu jira natu lubbu jira yookiin haatee ni dhukkuba mana yaalaa geessu jira as jirra asi koottu jettanii achi qabdanii eeddanii itti himuudha. Maan namni qaamaa qabu guutee miti biyya san keessa. Gisee sargii fi waan adda addaatiif walii yaa'uutti hin jirtanii waan wanna jettanii. Gisee du'a namaa gisee
akkamitti bilbilaa akkana nama himan. Wallahi ani duri fadhisii akkasitti iyyitu rabbi jajjabina siif haa kennu. Wallahi miskiina iddoo takka garaana nyaatte an takkatti jette an sarii hin qabu. Abbas hin qabu abbeerotas hin qabu sariin tiyya hundi dhumatanii jette subhaanallah. Obboliyyuus hin qabu jette haadha tiyya qofa jira jette subhaanallah. Rabbiin kaayisiis harkaa fudhate. Laakiin akkasitti namatti himuun du'aadha akkana namatti himuun sirrii miti wallaahi. Namni keenya yoomuu akka namaatitti yaadu rabbiin haa beeku. Wallaahi akkamittiin du'aadha akkana namatti himan. Rabbi nama qajeelchu. Rabbi nama qajeelchu laakiin isi rabbi sabrii haa kennu. Rabbi nama naqqa'u waa taasisu xiqquma namni keenya bismillah. Wallahi hedduu rakkoo. Yoom waa fahama namni keenya waa fahamu waan baratu waan beeku. Yani namni naasuu walii rifatu hanganuma waliif rifatu dhabe ilmi namaa kun. Hanganuma wal jibbee namni. Akkamitti bilbilanii haatee duute jedhanii bilbilanii nama himan siidaa qajeelatti. Yaa rabbii kiyya wallaahi ana hedduu na dhagahama ana akka kiyyattu wallaahi. Ilmi namaa akkami haatee akkan taate jedhanii dafanii namatti himan. Sanuu haadha waan hunda caalaa ulfaattuudha wanni haadhaa kun bara. Wallahi wanni haadhaa waan hunda caalaa ulfaattuudha. Yaa rabbii wallahi rabbi of nu haa barsiisu. Akkana waa himuumoo waan namni maraataan akkana. Wallahi rabbi nama qajeelchu. Awwaan jedhu sin beeku wallahi laakiin rabbi isheedhaaf jajjabina haa kennu. Haadha isheetiifis rabbiin haa araaramu. Wallahi miskiina gaa. Yoo ilmaan isiisan taate malee fira hin qabdu nama hin qabdu amma kunoo haadha sanis dhabde. Yaa Allah. Osoo fira hin qabu haadha tiyya takkatti malee jettu haadha takkatti sanuu dhabde jechuudha. Wallahi yoo fira qabaataniyyuu bakka haadhaa wanni namaaf gahus hin jirtu. Bakka haadhaa namni namaaf bu'us hin jiru. Wanni haadhaa hanga feete taatu jechuudha. Hanga feete hamtuu taatu hanga feete wannaa taatu. Wanti akka haadhaa namaa gahu hin jiru. Galata haadhaa yoo rabbi jannata keessatti deebise malee gatiin haadhaa ulfaattuudha. Akkasuma uummata keessatti